gaduuf qabuun ulfina siif maluun taatee boqonnaa akka qajeelinaa. Maariyaam jalqabamtuu Xiyoon dubbifamtuu kan beekumsa namaatu Waaqa uumaa. Ati yaa bahaa ilmi keessi aduu jireenya dhugumaa dhugaa dhuguma dhugaadhaa dhuguma dhugaadhaa waadaan keessi baraan jiraata aadaa Waaqayyoodhaa. Gooftaa keedesseetta baattees godaanteetta jaalallee kee hedduu kan akka keenyu. Magaalaa Waaqayyoo deebistee ulfina maqaan kee mi'aawaa marra jaalaa. Ati yaa bahaa ilmi keessi aduu jireenya dhugumaa dhugaa dhuguma dhugaadhaa dhuguma dhugaadhaa waadaan keessi baraan jiraata aadaa Waaqayyoodhaa. Kawaala kan ta'an jecha isaan jiraatan taateef soora isaanii ati da'oo isaanii. Maqaa kee waammannee Maariyaam si kadhannee buutee eerroon keenya galatoomsin jenna. Ati yaa bahaa ilmi keessi aduu jireenya dhugumaa dhugaa dhuguma dhugaadhaa dhuguma dhugaadhaa waadaan keessi baraan jiraata aadaa Waaqayyoodhaa. Sahaba qabnanuut atkee namtee taanuuf laphee keenya keessa jirta haadha keenya. Abdii eebbachaa